waraana keessattis jeequmsi ka'ee jira sanarraas nan haasaa itti aansee injifannoo KFO'n gonfatetu jira injifannoo sanas irraan dubbadhaa maaliif filannoo KFO'tu mo'atetu hin taane filannoodhaan wal qabatee KFO waan injifatetu jira sanarraas nan dubbadhaa kabiraammoo lola Tigraay keessatti eegaletu jira lola guddaadha lola salphaa miti jijjiirama bal'aa gaggeessuuf waan deemudha lola naannoo Amaaraa jira naannoo Oromiyaa jira sana wal qabatee jaarsummaan Abiyyi immoo kallattii hundaan bobba'ee jira kallattiiwwan keessaa naannoo Maqalee kan Oromiyaa wal qabatee jara kana lamaan irraan dubbadha agadumaatti na hordofaa isiniin jedha chaanaalii kana warri subscribe hin goone subscribe tolchaa yaada keessan nuuf kennaa laayikii godhaa nama biraaf illee qoodaa isiniin jecha gara qabxii jalqabaatan ci'a odeeffannoon qabatamaa nuyi qabnuuni PP keessatti jeequmsa gurguddaatu ta'aa jira inni jalqabaa sadarkaa hooggansaatti jeequmsi uumamee jira jeequmsi kun madda lama qaba inni jalqabaa warra paarlamaa keessaati warri kanaan dura miseensa paarlamaa ta'anii Abiyyiin tajaajilaa turan bal'inaan filannoo keessan gallee sababa kanaaf immoo komii gurguddaa kaasaa jiru mootummaan kun nutti fayyadamee nu gatee jedhanii akka malee komataa jiru sababa kanaatiin karaa garagaraatiin odeeffannoo baasuu eegalanii jiru Abiyyi humna haaraadha kan inni harka caalu itti fayyadamuudha barbaadee filannoo fi jedhi sana keessattis namoota inni galfate humna haaraadha yaa dorgommiin hin jiru akkasumatti ramaddee argattaa filatamtee deebitee jedhama kanaaf miseensota paarlamaa haaraa galanii fi miseensota paarlamaa dur turan gidduu garaagarummaa jira garaagarummaa sana immoo Abiyyi kan inni uume warri kanaan dura na tajaajilaa turtan fixattaniitu nagaatti jedhee waan ofirraa gaggeessaa jiru fakkaata warri haaraa dhufan immoo maal jedhee isin miseensa paarlamaati kana booda ministeera sin taatanii maarree jedheetu jarallee sodaachisaa jira maaliif kana hunduma shoror keessa Abiyyi gama biraan immoo hooggansa ministeerota irra turan hooggansa garagaraa ambaasaaddoroota ministeerota ta'anii tajaajilaa turan umriin keessan 55 dabarraan ani isin ramaduu jedhee jaras immoo fincaan fixachiisaa jira Abiyyi maaliif ergamtootuma isaallee maaliif akkatti shoror keessaadha gaaffiin jiru Amma uummata bal'aa shoror keessuu sanarraa dubbataa turre irraa dubbannatti fufne garuu Abiyyi maaliif caasuma ofii ergatullee maaf sodaachisaa maaf shoror keessaa kan jedhu yoo deebisuu kaane tokkoffaa Abiyyi caasaan isa na jala jiru gara biraa deemuu danda'a maaliif caasaan isaa harkaa diigamaa jira adeemsa amma deemaa jiruun mootummaan Abiyyi fudhatama mootummaa qabu miti humnaan qofa bushaa kanaaf caasaa ofiillee doorsisee sodaachiseetu bushaa jechuudha hooggansa ofiillee doorsisee sodaachiseetu bushaa jechuudha durumarraa kaasee hooggansa Abiyyi warri ta'an warra akkam akkamiiti kanaan dura dubbataa turreerra warra beekumsa hin qabne warra ergamuu danda'an dandeettii ergamuu warra qaban warra akka Shimallis Abdiisaa fa'aa jechuudha warra akka Fiqaaduu Tasammaa fa'aa warra sirriitti saggaaranii akka harreetti itti fe'atamee deemamuu danda'u warra tokko ajjeesi yoo jedhame 10 ajjeesee fi deebi'u jechuudha warra akkasii barbaada Abiyyi warra biizinasii hojjechuu barbaadu hattoota walitti qabaa Abiyyi sirni isaa ofiisi Abiyyi maafiyaa waan ta'eef sirna maafiyaa ijaara maafiyaadhuma Xaaliyaanii Sisiilii sana jedhaa fudhadha ofiisaas maafiyaa waan ta'eef warra maafiyaa qofa warra hatuu danda'u warra sobuu danda'u warra wallaalummaan itti taphatu warra ergamuu danda'u warra cakkaanyi warra naatoo namaa hin qabne jedhee taayyee danda'a warra akkasiidha durumaa kaasee kan inni ramadatu jara kana immoo maal godha yeroo yeroodhaan naasisuu qaba
Jara kana yeroo yeroodhaan sodaachisuu qaba. Jara kana yeroo yeroodhaan shororkeessuu qaba. Maaliif yoo shororkaa malee itti fufinsaan naan ergamanii yeroo hunda isin ari'achuuf yani jedha. Namni harka Abiy keessatti galee akkasitti itti taphata Abiy. Yeroo hundumaa sodaachisee yeroo hundumaa na ari'uuf biddeen koorraa na kaasa eessan dhaqa. Kanaafu jilbeenfadheen isa tajaajilaa jetteetu dabballeen akka yeroo hunda isa jala deemtu jecha yeroo hunda shororkeessa. Amma yeroo tokko qaadota sammaan kuni yeroo waajjira dhaabaa ture yeroo gara dhumaarra waajjira dhaabaa na erganii turanidha. Hojii waamtuu hin jiru akkasumatti gorsaadhanii na tammo gorsaa waajjira dhaabaa ta'ee ramadama. Gara dhumaarra akkas godhan. Amma dubbiin gorsaanis hin jiru namni gorsa namaa fudhatus hin jiru. Garuu wanna nu badhe gaafa nachi ture Fiqaaduun kuni waajjira dhaabaadha gabaasa Abiyyi gaafa qopheessu Abiy gaditti bilbilee gabaasa muraasa naa qabadhu kootteedhaan Fiqaaduu Xuwween kuni koriidorii irra deemeetu maaloo dafaa gabaasa naa qopheessaa du'uu fi abichuun na ajjeesaa du'eera maal koo jira dafaa sekendii lama naafe akkas jedha koriidorii irra deemeetu. Namni akkasitti fincaan fixate maaliif Fiqaaduun abichuun na ajjeesa dafaa kuma ijoolleen asirraa komaandi poostii godinaarra warri jirtan warri magaalaarra jirtan dafaa nafa walitti naa qabaa fida na ajjeesisuudhaaf isin maaltu fidii na ajjeesisuu abichuun nama ajjeesa akkasittiin shororkeesseetu ergata jechuudha. Namni Abiyyii fi ergamu caasaa keessallee warri jiran shororkaa'aniitu ergamuu fi Abiyyi sirna shororkeessummaadhaan bulchaa isiniin jechaan jira. Uummata bal'aa qofatu hin ta'in caasaa isaas Abiyyi caasaan uummataasaa shororkeesseetu bulchata. Hundi nama dabballeen gubbaadha. Yeroo tokko immoo sunuma yaadachiisuuf Dammallaash Gabre Mikaa'el kana yeroo sana Oromiyaa irraa Dammallaash bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa irra ture. Gabaasa fidii jedheetu anaaf Darajjee Garafaan Taayyee taane sadii taane Abiyyuman nu waame waajjira dhaabaatti yeroo sana egaa muummicha ministeeraan taane Abiyyee Oromiyaa ture waajjira dhaabaa ture gaafas. Amma gabaasa Dammallaashtu gabaasa wayii piriinti godhee fidaaf. Ana Taayyee fi Darajjeen immoo nu waameetu hojii propagaandaa nu hojjettudha nu waameetu achi jirra. Dammallaash kuni waraqata piriinti godhatee dhufe. Liiftiidhaan ol dhufeetu biiroo Abiyyi seenee waajjira dhaabaa jechuudha. Sana itti hiixatee itti kennee nu teenyee jirra. Waraqni suni peejii tokkodha natti fakkaatti. Sanummoo Amaariffumaan barreeffatee dhufa Dammallaash. I don't think afaan Oromoodhaan waan danda'u natti fakkaatu Dammallaashis Abiyyis Amaariffaan barreessee piriinti godhatee dhufee Abiyyi achumatti harkaa fuudheetu kukkutee gabaasa kana gabaasattee fiddaa jedhee achuma nu fuulduratti kukkutee achi keessa qoshashaa keessa buuse. Hinnaan kaabineedha miti Dammallaash maaliif harkaa kukkutanne? Amma Darajjeetu gaafata. Darajjeen irra bilchiginnaa keessa jira qaama. Maaliif akkattiin akkas gootaa jedhee gaafannaan dabballee akkasumatti shororkeessiteetu bushitaa jedhee. Akkasittiin booda immoo maalluun jedhaa isa nammaa ija isaa fuulduratti kukkute kana erga isin baatanii boodatti bilbileen Dammallaash waraqatan sila kukkute sana piriinti godhii fidii kottuun jedhaanii jedhe. Inni sila nu fuulduratti qaaneffamee nu fuulduratti waraqanni harkaa ciccite erga nu baanee booda immoo itti bilbilameetu sila gate sana kutee nama biratti si salphise sana amma immoo piriinti godhii kottuun jedhaanii jedhe. Jechuun kuni shororkeessitee bushuu jechuudha.
Amma inni gaa Abiyyi waan inni godhu caasaa keessatti shororkii uumeet sodaachiseetu salphiseetu ergataa jechuudha. Kuni nama gaddisiisa. Akkaataa kanaanidha kan inni bushu jechuudha Abiyyi. Kanaafidha warra paarlamaa keessaallee bakka biraa akka hin laalle isiniinis akkasiin sin godha. Warri kaanis isiniin ari'a. Umriin keessan 55 taanaan ari'amuu keessanii maarree kan inni doorsisuu fi yeroo hunda gabbaranii akka bulan eessayyuu dhaquu akka hin qabne beekeera akka namni isa nuuf Abiyyi. Dabbaleenis isa nuuf fiteette. Kuni nu fayyadu. Warri hatellee kunituu nyaatiin nu balleessee baduuf deemattee dabballeen illee akkasittiin waan isarraa garagalaa waan jirtuu fi Abiyyi carraan inni qabu abaluun ka'uu fi Shimallis sin kaasa yoo sirriitti naa saggaarte malee abaluun si akkasin godha. Ministeerri abaluun immoo hin kaata yoo sirriitti ergamte malee yakka keessan sirriitti jabeessitanii yoo gootan malee ari'amuun keessaniin oolu jedheetu akkasittiin ergataa jechuudha. Amma caasaa ministeeronni Abiyyi jedhaman kuni amma biyyi faana kan hojjetan namoota akkamiiti. Amma mana maree ministeerotaa Abiyyi jedhamu kuni namoota achi keessa jiran utuu ilaaltanii hin kolfitu. Abiyyi walii warra hojjetan kan akka Abrahaam Balaayifaa, Caaltuu Saaniifaa, Addisuu Araggaafaa, Haannaa Aariyaa Sillaaseefaa namu bakka qiraaqimboon walitti sassabeetu fuuldura taa'ee bakka ofiisaa nugusa nagastiidhaan ofiin jedha. Namni kun nagari tokko keessa hin jiru ministeerota isaa keessa. Biyya ministeerotaan bushadhee diraamaan hojjetu kana keessa namni gaashee qabu tokko argitan. Nama tokko. Lakkii Ahmed Shidee jira jechuu dandeessa. Ahmed Shidee kun nagaratti yoo gootan. Ahmed Shidee biizinasii hojjetata malee nama serious ta'ee nama poolitikaa biirratti dhiibbaa uumu miti. So namoota akkasii walitti qabeetu mootummaan jira dhee agarsiisa. Kuni mootummaan hin jiru agarsiisa. Namni tokko namni quumna garri tokko kaabinee Abiyyi keessa hin jiru akka gubbaatti. Amma yoo ilaaltan ministeerota isaa keessaa akkuma nama firummaadhaan irsaaf niitii fidee naqata. Amma wama tokko isinitti himuu fi Geediyoon Ximootiyoos wucci guddaa ministeeridha. Haannaa Aariyaa Sillaasee niitii Geediyoon. Isheen immoo ministeera haqaati. Obboleessi Haannaa immoo Haannaa Aariyaa Sillaasee Yodaayee jedhama. Yodaayee Aariyaa Sillaasee immoo Iinsaa keessatti nama harka mirgaa Abiyyi. Isheen amma Iinsaa irra teessus mucayyoo gara kibbaa tokko isheenis Iinsaadhuma keessa Abiyyumaa waliin turte. Jechuun maal isin jechuu fi amma nama maatii tokko walitti sassaabdee ministeerota akka jiratti yoo gootu jarri kun amma ergamuu fi danda'u Abiyyiif. Maatii tokko fuudhee amma Geediyoon dura ministeera haqaa ture. Bakka isaa niitii buusee niitii Geediyoon buuse. Geediyoon wucci guddaa ministeerii gaafa geessu Haannaa immoo bakka Geediyoon buuse. Jechuun namoota akkasii walitti qabeetu amma fuuldura taa'aa. Nama isa challenging goon. Nama yeroo hunda isaa ergamu. Waan inni jedhe qofa hojiirra warra ooshan qofa sassaabeetu ministeeran qabaa dhiyaasaa jechuudha. Ministeera kooti jarri kun jedhe dhiyaasaa. Caaltuu isaanii baamma walumaa jenne miskiina haa ta'uuti gaafa dura garuu waan jechuun nama rabbiiti bakka kanaachi waan takka keessa hin jirtu. Gaafa Oromiyaa irratti aangoo xiqqoo turte achirra turte garuu waan Abiyyiin wanni gootumti nama ergamuu dandeessu kanuma. Abiyyi kana godhennaan nama gooti sanaachi waan takka hin gootu. Humtuun jiru. Gara Harargee kana narraa qabinaa ijaariiti. Isinis naannoo tokko taatu jedhee itti dubbate gaafa kan. Isatti jirti.
Sanaala jechuun addisuu egaa warra baaltii odeessu. Baalteessituu tokkoffaa. Warra Oromoo qoqqooduudhaan gahee ofii taphate keessaa tokko Addisuu Araggaadha. Jaroota kana tammagaa ministeera. Maal isiniin jechuu fi Abiyyi walumaa galatti caasaa ofiillee ka isaa gadii qofadha kan inni barbaadu. Ka isa challenge godhan beekumsaan ka isatti dhiyaatan hin kaa'u. Ka isa caalanis hin kaa'u. Hundi isaaniitu ka isaa gadi. Iigoon Abiyyi maayinni ofii gubbaa taa'ee nama isaa gadii qofa naqateetuma onnee jechuudha kan inni barbaadu. Nama akkasii immoo biyya balleesse yeroo hundumaa. Iigoo akkasiitiin biyyi hin bulchamtu. Tokko kana kan makalaakiyaa keessa jiru baay'ee sodaachisaadha. Makalaakiyaa keessaa warri armaan duraan naqadhee naa ergamaan jiranii sirriitti naa hojjetaan jiran jedhee Abiyyi jararraa naquudhaa barbaadaa. Amma Huursoo fi Bershaqallaqootti kan inni leenjisaa jiru komaandaroota poolisii makalaakiyaa keessaas warra giddu galeessarra turan kana naqaa jira achi leenjii godhaa jira. Maal jennaan warri gubbaa turte kun Biraanuu Juulaa dabalatee hundi isaaniitu naa ergamuu hin dandeenye. Bakka hundatti biddannatti qabate. Oromiyaa keessatti waboon na fixxe. Amaara keessatti faannoon gudiina goote. Amma immoo Tigraay kunoo akkasii. Haala kanaan waan deemee warri kun magaala keessaa horii qofa horate akkasumas as keessatti fooqirra wal lolaa oola. So kun na nyaachisuudhaa deemu waan jedhe yaadu fakkaata. Kanaaf immoo jijjiirama hooggansaa fi shumshirii kana gaggeessuu barbaada makalaakiyaa keessattis. Amma warri makalaakiyaa keessa Abiyyi nu kaasuudhaaf Abiyyi jettee tasifasii wal hunkuraa jirti. Maanni kuni gaafa lafarratti mo'amaa deemtu barcuma irrattis wal hunkurta. Magaala keessatti wal hunkurta. Abiyyi kan inni gochaa jiru amma makalaakiyaa keessatti lafarratti waan mo'amaa dhufeef. Humni Abiyyi dadhabaa dhufeef. Bakka hundatti amma Oromiyaa keessatti wanni salphina isaanirra qaqqabe keessaa bahuudhaan hin danda'an. Kanaaf bakka hundatti salphina kana irraa ooluuf jecha nama jijjiiruu barbaada. Amma poolisoota naannoo, poolisoota federaalaa, komaandaroota godinarra jiran, naannoleerra jiran kana hunda makalaakiyaa keessaas warra gubbaa jiran kan bakka bubbuusuu barbaada. Haala ammaatiin nan bada na balleessuudhaa deemu warri faallaa koo dhaabbatan jedhee waan yaaduu fi makalaakiyaa keessas shororkeessiidha. Baay'ee fincaan ofirratti fincaa'aa jiru. Biraanuu Juulaa baama Maarshaal Fiild Maarshaal jedhamee onni jedhu kun na kaasa abaluu kaa'uudhaaf bakka koo Biraanuu Baqqalee kaa'uu danda'a. Kana hundammoo beekaadhumatti gadhiisa beektaa. Beekaadhuma kana hunda cararii kanatti gadhiiseetu fincaan of keessatti fixachiisee shororkeesseetu akka isaan gadi jedhanii isaa bulan godha. Amma irratti gaa nama ijaaraa jira. Warri gubbaa jirtu kun shororkooftee Abiyyiin nu gatuu isaati. Hoo fedhe immoo nu hidhayyuudha. Dabarsee nu kennuu danda'a. Amma yeroo darbe Arsii keessatti waboon olii gad oofnaan komaandara godinaa Qacam godii Shaashamanneetti. Warra hooggansa godinarra jirtu aanaarra jirtu sassaabii akkamitti waboon gudii isin godha jedhi. Aarii kanaan namni aanaaf godinarra jiru humna isaatii ol yoo ta'e maal godha? Achitti maaliif du'uu dadhabdaniidha wanni isaa. Deebi'eedhuma si nyaata siin jechuu kanan. Kana hunda carariitti gadhiisee kan inni shororkeessaa jiru akka isheen iddoo biraan laallee ilaalcha jedhuun anumaa sagaddee akka jiraattu. Shakkii Abiyyi qabu maanni yoo dubbiin hammaataa dhufee namoonni naganan jiru jedheetu yaadama. Keessaa'uu ganni dhufaa jirtu kun balaafamtuudha jedheetu yaadame. Abjuun saagaa nugusa ta'ee pirezidaantii ta'ee naannoo Oromiyaas diigee kilaastara amma jedhan kanaatti bonnii godhee abjuun isaa Oromiyaa dhabama godhee jecha Oromiyaa jedhamtu sana Itoophiyaa keessaa balleessee ofiimmoo nugusa ta'ee muudamee pirezidaantii ofiin jedhee san arguudhaaf fiigaa jira amma. Sana galmaan ga'uuf immoo naan ergamanii laata. Sirriitti naa ergamuu hin danda'anii laata. Ammas jarri kun illee hima ergamuuf Abiyyi. Garuu Abiyyi ittiin gammadu. Hima nyaataan immoo tokko tokkoon ishee.
hambiraa fidhan bas. Amma feete yoo Abiyyi ergamtee Oromoo ajjeefte Abiy sin dhiisu. Hamma feete miiliyoona amma an akka Shimallis Oromoo ajjeese jira seenaa Itoophiyaa keessatti hin jiru. Amma duubatti deebi'a bara Goobanaa Daachees lakkaa'adhaa bara kamiyyuu lakkaa'aa. Bara Shimallis keessa ilmaan Oromoo dhumatti miiliyoona hedduudha kan inni ta'u. Akka Shimallis Abdiisaa Ulfaataa namni dhala Oromoo qalee fixin hin jiru. Abiyyiif bakka Abiyyiif jedhe. Seenaa keessatti waa'een Shimallis the worst jedhameetu ilaalama. Shimallis ma darba bara. Garuu seenaan hin darbu. Hin qoratamu. Ijoolleen Oromoo hin baratti. Waa'een namicha kanaa garuu waa'een Shimallis Goobanaa maallu godhee jedhama boodarra. Maallu godhe Goobanaa? Minilik maallu godhee jedhama. Abiyyiif Shimallis garuu namoota isaan naqanii uummata Oromoo kana fixan hamma fedhe iyyuu Shimallis immoo akkatti Oromoo miiliyoonaan qaleef iyyuu dhumni Shimallis gaariin ta'u. Gaariin ta'u. Shimallis hin beeka kana. Inni suma beeka. Akka dhumni Shimallis badaa ta'e Shimallis suma beeka. Kanaafi akkasumatti shororkeesseetu Abiyyi ittiin bubbulaa deemaadha tokko kana. Kalammaffaa irraa dubbachuudhaa barbaannu injifannoo KFO'ti. KFO'n tsadaa hidheetu injifatee jira KFO'n. KFO'n dhugaa dubbachuuf filannoo barana gaggeeffame eenyutu mo'atee yoo jettan akka filannootti jechuudha. Waboo fi Faannoo fi TDF irraanfadhaatii warra magaalaa jiran keessaa filannoo baranaa eenyutu injifate yoo jettan paartii Mararaa Guddinaa KFO'tu injifate. Bagammaddan KFO'n tuuti KFO filannoo baranaa filannoo sobaa Abiyyi gaggeesse kana injifachuu keessaniin uummanni isiniin boonee jira. Akkamitti injifattan filannoo sana ittiin dhiyaanne namjaa akka irraan haqamneef jecha ergitan cidhaa bilchiginnaa isiniin dhaqne cidha dhaqxanii hin nyaanne sirba namaan dhaqne duulana filadhaa hin dhaqne duulana filadhaa sobaa jechuudha. Dhiigalmaan Oromoo irratti hin sirbine miidiyaa bilchiginnaarra dhaqxanii waan sobaan kana godhadhaa hin jenne OBN haa ta'u ETV haa ta'u Faana haa ta'u achirra dhaqxanii waa takka waan Oromootti darbaa waan Oromoo sobuu keessa hin galle dhugaa qabattanii dhugaaf jettanii haga dhumaatitti itti deemtanii waan dursee isinii galeef waan shiras of keessaa hin qabneef miskiinummaa durii keessanii haftanii ammoo dheengadda ibsa qulqullummaa keessan agarsiisu waan baaftaniif isintu injifate injifannoo boonsaa argattanii baga gammaddan siniin jechuun barbaada hangama kiyya. Isin harki keessan qulqulluudha. Daba Oromoo irrattis hin qabdan. Lola nama biraa keessa galtaniis Oromoo irrattis irree keessa hin agarsiifne isin. Bilchiginnaan isin keessaa nama qabachuudha yaalteetti nama gadii keessaa san ofirraa qulqulleessaatuma ofirraa dhidhiibaa garuu integriitii keessan hambifattanii ejjennoo keessan hambifattanii waan durii deemtan karaa nagaan deemannaa kanuma jettanii mootummaa wayyaanee faanas huutanii wal qabaa turtan har'as sanuma wanni addaa isin gootan ejjennoo keessaniin turuu keessan. Kanaafuu paartiin KFO injifannoo filannoo baranaa isintu gaggeeffate isintu mo'ate yaadan. Kuni uummanni Oromoo sirriitti magaala keessatti waan ta'een isin beeka. Addunyaa irrattis wanni isin gootan wanni ibsi isin baaftan dhiibbaa inni uume annan beeka. Dippiloomaatotni meeqa waa'ee ibsa keessanii irraa haasa'an. Personaalii dippiloomaatonni lamaan tokko ibsa keessanii irra na gaafatan.
dhiibbaa inni qabu guddaa ta'uu isaa isinii himuu fanan. So dhugaa uummataa qabattanii karaa sirriin karaa dhugaa qofaan deemtaniitu isinti injifatee isinii jechuudha. Jalqabarraa kaastanii ijennoon keessan nagaan haa dhufu duraa jettanii gaafattan. Bakka hundatti Oromiyaa keessattis naannoo Amaaraa keessattis biyyattii keessa nagaan haa dhufu. Yoosuu gabbuunee duula filadhaa gaggeeffannaa. Biiroollee nuu banaa haasaa qabu hundumaa fi hidhamtoota siyaasaa nuu hiikaa. Ilmaan sabaa bakka hundatti hiitan hunda nuu gadhiisa. Miidiyaallee nuu banaa. Oromiyaa keessa dukkana gootan san banaa jettanii mircaa boordii teessan kanallee bilchiginnaarraa adda baasaatii walaba taasisattanii gaafattan sanan didanisa. Qaama mootummaa keessaa fakkeenyaaf akka makalaakiyaa Beeraawi Deeninnetii poolisii fi maarree caasaa nageenyaa siyaasarraa walaba nuu ta'uu qabattanii gaafattan sun hin taane. Gaafiin keessan hunduu dhiibame jennaan isinis fakkeessaaf jecha nama 5-1-6 ergitanii ofirraa achi dhiistanii ilmaan Oromoo immoo hin somnuttanii soban gaggeessinu duula filadhaan dhangottanii diddanii ejjennoon keessan nama boonsaa. Sanaaf immoo uummanni Oromoo dhugaan eenyunnuu dhaabbatee jira. Warri bilchiginnaa waliin falmaa jiru eenyudha waan jedhu adda baafatee jira. Karaa sirriidhaan ka bilchiginnaa waliin wal falmee kokkee wal qabu eenyu akka ta'e uummanni ifatti baree jira. Kun fakkeessee diraamaa hojjetee harki isaallee dhiiga yeroo ta'etti isin qulqullummaa keessan qabattanii fuulduratti deemuun keessan baay'ee hojii guddaadha. Ejjennoo qabdan sanaan immoo gamtaa Afrikaallee IGADin illee waan isin taajabbii keessa waan sana barreessitan sirriidha. Waamicha isin mootummaadhaallee gootan mootummaan gurran qaba. Profeesar Marraa yeroo baay'ee mootummaan Itoophiyaa afaan maree gurran qabu jedhama. Dhugumadha wanni sun. Mootummaan Itoophiyaa afaan malee gurran qabu jedha. Yeroo hundumaa ammas san hin dhaga'u garuu immoo timuu keessan itti fuftanii jirtanii suni waanuma isinirraa eegamu. Uummataaf illee qabsoo karaa nagaa keessanitti cichaa mirgi keessan isinii deebuutti waan jedhu sun uuma sirrii kaaftanii ergaa isinii hawaasa addunyaaf illee dhaamtan ifaa wanni kun kanaafuu filannoon barana gaggeeffame nagaas fiduu akka hin dandeenye nagaa waaraas tasgabbiis dimokiraasiis fiduu akka hin dandeenye jala murtaniitti himtaniittu wanni sun dhugaadha. Filannoon isaan gaggeessan kun hiika takka illee hin qabu waan jettan sun sirriidha. Kanaafi dhugaa dubbachuuf ejjennoon keessan jalqabumaa kaasee haga filannoon kun xumuramutti performaansiin keessan Profeesar Mararaan deddeebi'ee miidiyaa irratti afaan garagaraatiin kan inni dubbataa ture sun impaaktii guddaa qaba. Baay'ee namni bakka hedduutti kan inni Addis Standard waliin Ingiliffaan taasisee dabalatee afaan Oromoon iddoo adda addaatti inni godhe waa'ee filannoo sana filannoo daa'imaa tapha daa'imaati waan inni jedhee waan inni karaa saayinsawaan xiinxala lafa kaa'ee falanuun fidu wanni kuni falli garuu marii dhugaa ta'ee qaama hirmaachisuu qabu hunda hanaammatee santu dursuu qaba akka jedhu irra deddeebi'ee kan inni kaasu sana dhugaa dubbachuu fi Wama sirrii tolchaa ture uummataaf dhaabbateera. Uummata Oromoo qofatu hin ta'in uummata Itoophiyaa bal'aadhaaf nama sagalee ta'edha. Profeesar Mararaanii fi KFO'ni sanaaf immoo galata qabu kan jedhuun kaasa. Kanarra darbee wanni gaaddidduun garaagaraa isaanirra jiramuu hin jiru jedhu ammas irra deebi'een dubbadha. Ciminni isaanii tuuti kun cimaa ta'ee argamuunsaa Abiyyiila waraana bilisummaa Oromoo irraa gargar baasee ilaalu jira kana. Abiyyi wanni hundi isaaf waraana. Filannoonis waraana, poolitikaan waraanadha.
lagaas inni lolli gaggeeffamu waraana wanni hundi Abiyyiif waraana. Barcuma isaatti namni dhufe hundi qabu itti dhukaasaadhuma jira Abiyyi. Kanaaf Abiyyi kaafaa'oo kana durumaa kaasee ija shakkiillaadha. Aangoo kootti baay'ee dhibee ta'u. Oromiyaan immoo gwaaroo kooti jedheetu yaada Abiyyi. Oromiyaa keessatti kana falmu jiraachuu hin qabu jedheetu amana Abiyyi. Sanaafis immoo wanni kanaan dura hidhaa tureera. Abiyyi hidhaatti hin amanu dhugaa dubbachuuf. Ajjeesuu qofatti amana Abiyyi. Kana immoo argineera. Gaaggidduun hamaan hooggansa kanarratti hin jira. Amma wanni ajaabii Hamzaa Booranaa irratti ta'e waan salphaa dhattanii bira hin darbina. Wanni sun ergaa guddaan isaa Profeesar Mararaa dabalatee hunda isaaniitiif waan ergaa darbedha. Kanaaf uummanni Oromoo dhugaa dubbachuuf hooggansa kana tiksuu qaba. Yeroo hunda deeggarsa gochuuf hin barbaachisaadha. Karaa kamiinuu taanaan uummata bira darbanii hooggansa kana tuquun Oromiyaa keessatti akka salphaatti ilaalamu jechuudha. Waan kana irra deddeebinee uma dubbannaa uma wal yaadachiifnaa waan jedhuuni. Kanaaf kaafaa'uun injifannoodhaan goolabe jechuudha. Filannoo baranaa kaan waan ta'e hunduma isaa ilaaltaniittu kaafee akka paartiitti kaafaa'u qofa jira jechuudha. Finfinnee keessatti akka paartii karaa nagaa qabsaa'u kaafaa'u qofatu jira. Kun wallaaqee jira jechuudha. Tana kan irraa dubbannu ka biraa lola Tigraayii fi jaarsummaa Abiyyi ergate irraa dubbanna. Tigraayii wal qabatee lolli eegalee jira. Lolli eegale kun diroonii durumaa kaasee egaa Tigraayin kabbabuudhaa kaasee aga dirooniidhaan rukutuutti ce'amee jira. Sanammoo lolli ka'ee jira gara kaabaatti. Sana hordofuudhaan Abiyyi jaarsummaa ergatee jira. Jaarsummaa inni garas ergatee Oluseegun Obasanjootu ergame. Obasanjoon armaan dura yeroo Pretoria isatu deeme garuu marsaasa kana Obasanjoon akka deemu hin barbaanne Africa Union Commissioneriin amma jiru kan Mohammad Yusuf namichi Djibouti sun jechuudha. Kan Africa Union Commissioneriin sun akka Obasanjoon deemu hin barbaanne. Maaliif Obasanjoon amma dadhabee jira? Baatameetu makiinaa irraa bu'aa humna hin qabu. Inni irraanfatas jedha nama. Dhukkuba irraanfachuu kanaanis qabameera. So Obasanjoon barbaanne nami Djibouti amma Africa Union kan harkaa qabu. Inni kan inni barbaade Jakaya Kikwete pirezidaantii Tanzaaniyaa duraanii kan Africa Union keessatti dippiloomatii ta'ee tajaajilaa jiru tokko jira. Inni akka deemu barbaade gara Tigraay. Amma maaltu ta'e warra Africa Union keessa jiran amma namoota hojjettoota hedduutu jira waan kanarraa warri faayidaa argatan. Maaliif Obasanjoon yoo waan kana godhee horii argamu jira akka addunyaatti. Doolaara hedduutu argama. Ameerikaa irraa, Awurooppaa Yuuniyoonii irraa, NGO garaagaraa irraa horii hedduutu argama doolaara. Warri kanarraa bu'aa argatantu jiru. Yoo Jakaya Kikwete yoo ergine horii kanan argannu Obasanjoon beekamaadha. Kanaaf isuma erginuuti horii kana funaannannuudha dubbiin. Waa'ee Pretoria miti dubbiin isaa. Amma Abiyyi kaayoo qaba kan inni nama kana ergateef. Abiyyi immoo akka isaatti Obasanjoodhuma wayyaaf. Maaliif Obasanjoon baay'ee Abiyyiif dalaga. Kanaan dura filannoo isaa waggaa 5 dura darbee Africa Union bakka bu'ee taajjabaa ta'ee ka dhufe Obasanjoodha. Ka waggaa 5 irraa filannoo gaggeeffame keessatti Obasanjootu Abiyyi fi taajjabii ta'e Africa Union bakka bu'ee. Ka amma Uhuru Kenyaattaan bakka isa bu'ee taajjabaa ta'e kan. Gaafas
Abiyyi filannoo bayeessa gaggeessee jedhee mirkaneessee fi gammadee Abiyyi waggaa tokko booda immoo Piriitooriyaa tana narraa qabedheeni Abiyyi bakka buufatee ergamaa Abiyyi jechuudha. Obasanjoon. Uhuruunis akkasuma ergamaadha. Wanni nama ajaa'ibu Piriitooriyaa kana warri mallatteessee Getaachoo Raddaa wayyaanee ta'ee kan mallatteessedha. Reedwaan Huseen immoo bakka Abiyyiin bakka bu'ee nama Piriitooriyaa mallatteessee amma Reedwaan Huseenis Getaachoo Raddaanis deebi'anii wal dhudha'anii Abiyyi ergamu. Ashkariidha. Ashkariidha. Jarri kun lamaanuu gaafa Oromoon qabsootti ture warra Oromoo kana balleessuuf jecha hojjetaa ture. Getaachoo Raddaanis Reedwaan Huseenis kominikeeshinii mootummaa federaalaa wal duraa duubaan ta'aniiru, wal faanas ta'aniiru. Yeroo sana wanni isaan Oromoo irratti godhaa turan keessaa yeroo Hayilamaariyaam Dassaaleeny muummicha ministeeraa ture propagaandaa isaan qeerroo Oromoo irratti gaggeessaa turan, uummata Oromoo irratti gaggeessaa turan duuba deebinee haa yaadan. Namni Getaachoo Raddaa jedhamu kun Reedwaaniin dabalatee waan isaanii duula isaan Oromoo irratti gaggeessaa turan gaafasii yoo laallee jarri kun silaa Finfinneeyyuu seenuun qabanii jetta. Seeratti dhiyaachuu qabu malee. Callisanii barcuma qabachuutu hin taane seeratti warra dhiyaachuu qabu ture. Reedwaan faa saamicha lafaatiin tokkoffaa ba'ee bara itti aanaa kantiibaa Finfinnee ta'eetu yeroo tokko yaadi keessatti karaa Addis Katamaa kana dabartanii gara kolfee kana keessa lafa kana gosa isaa fidee qubsiisee akka malee lafa saamichaan tokkoffaa ba'e gaafas. Kantiibaa Finfinnee aanaa ta'eetu. Hattuu tokkoffaa jechuudha. Reedwaan. Har'a beeraa deennatiidha. Namichi Getaachoo Raddaa immoo seexanayyuu jedheen qeerroodhaan. Gaaneel jedheen. Seexana kana hin cabsine qeerroodhaan. Nami tokko immoo amma namichi beeraawii deennatii keessaa beeraawii deennatii amma nami tokkoffaan egaa Reedwaan Huseen. Itti aanaan isaa itti aantota qaqqabaa san keessaa Sisaay Tolaadha. Tokko immoo namicha Asaffaa jedhamu eenyu Asaffaati namichi akka haala amma reefu kana fidanii buusan bakka san. Gaafas qeerrooni diinaa jedheenni dubbannaan Lammaa Magarsaa maal jedhe gaafas qeerroo miileenni 6 diina miti jedhe. Gaafas federaal poolisii ture namni kun. Nami amma beeraawii deennetii keessa deebi'ee gale kun. Maqaa isaan harkaa bade. Eenyu Asaffaa jedhama na yaadadha booda. Namni kunis amma beeraawii deennetiidha. Itti aanaadha. Namoota Abiyyi walitti sassaabee jiru warra Oromoodhaa diina ta'e qofa walitti sassaabee ergataa jira Abiyyi. Oromoo irrattis warra kaan irrattis akkaataa kanaan wanni godhaa jira. Jara kanatu gaamma kaleessa Reedwaan Huseenii fi Getaachoo Raddaan barreeffama tokko barreessanii jedhanii Aljaziiraa irratti. Maal jedhaa guyyoota muraasaa keessatti wayyaaneen Eertiraa faana ta'uudhaan lola kaasuuf deemtii jedhanii barreessan. Guyyoota muraasa keessatti lola kaasuuf jedhanii. Amma laal beeraawii deennetiidha namichi Reedwaan. Akkas taanaanii lolliin ka'aa jechuudha. Yoo akka isaan jedhan kanatti maaliif beeraawii deennetii fi gorsaa muummicha ministeeraati lamaan isaanii jarri kun immoo guyyoota as deeman keessatti waraanni ka'uudhaa deemadhaniitu barreessanii Aljaziiraa irratti. Egaa warri mootummaa gubbaa jiru warri deennetii olaanaan yoo ka'uudhaa deema jedhanii ka'uu qaba yookaan wanni ta'e jira jechuudha. Kanaafi
sodaan isaan qaban akka malee waan guddateef Eertiraan nurratti dachiisteetti leenjii kennitee fi akkasiin gudii ta'uudhaa deemnadhanii waan sodaatanii fi sodaa sanas immoo Aljazeeraa irratti barreessanii gamanaan immoo Obasanjoo ergatan. Obasanjoon koo dhaqee waatti dubbatee deebi'ee garuu warri TPLF waa'ee Pretoria dhaabi. Pretoria kan nurkaa diige Abiyyi mataa isaa ta'edhanii. Pretoria